قال الله تعالى: الله الذي يخلق السماوات والأرض وما بينهما. Rabbiin samii, dachii fi waan isii jidduu jirtu uume. Akkuma inni samii fi dachii fi waan isii jidduu jirtu uume, inni gabbartii fi kadhaa haqa godhatu isa tokkicha qofa akka ta'e hin dagatina. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin. Amma ba'd, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hordoftoota keenya kan amantaa muslimaa kan ardii tanarratti argamtan hundi keessanuu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Eega salaamtaa jennee booda, qaala Allahu ta'aalaa: الله الذي يخلق السماوات والأرض وما بينهما. Rabbiin samii, dachii fi waan isii jidduu jirtu uume. Akkuma inni samii fi dachii fi waan isii jidduu jirtu uume tokko tahetti, inni gabbartii fi kadhaa haqa godhatu isa tokkicha qofa akka ta'e hin dagatina. Kanaaf anaaf isinis warra Rabbi sodaatee Rabbi tokkochoomse sanirraa Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.